Alhamdulillaahi Rabbii koo faarfadhe, asiin na ga'uudhaaf si galatoonfadhe, Rasuula koo irratti. Dubartii mirgi isii kabajamu haltuu jetti? Argamtii? Jirtii? Mana keenna jirtii? Obboleettiin teenna akkam jirti? Haati manaa teenna akkam jirti? Kana yoo laallu walii duyda duyda. Namni garbuu facaase xeefiin haamatu, wama facaafate san haamata. Namni gadi bahee uffata keessatti maraate mirgi isaa kabajamu tokkollee hin jiru. Mirgi isaa dubbatamu tokkollee hin jiru. Yaa dubartii Islaamaa! Yaa dubartii Oromoodhaa! Rabbii isin uume sodaadha, aadaa keessanitti deebi'aa. Of laalaa. Duuba laalaa. Duuboo laalaa. Amma biyya keessatti dur dur yeroo an daa'imaa, yeroo an akkana jaaree hin badin, namni areeda qabu yoo makiinaa keessa seenu makiinaa teessoo jalaa ka'anii teessisan. Amma kunoo Shaashamannee haga Finfinnee utuu dhaabannu deemna. Taa'aniituma ol nu laalan, kooffiyyaa fi maamaallee yoo mataa irraa qabaanne. Hayaan ni dhabame. Nama gurguddaa, dubartii ulfaa, haadha daa'immanii kabaja guddatu kennamaaf ture. Achi nurraa gori jedhanii namni. Wanni kana fide faashinii jedhan. Teeknooloojiin dhufe kun, faashiniin faranjiin fidde kuni aadaallee dagachiiftee, shari'aallee dagachiiftee, faashiniin xaaqaa qabrii jahannamii nuu ta'ee dhufeetiniin jira, Rabbi nutti uffisini. Kanaaf daqiiqaa nama baay'eedhaa fudhadheetiniin jira. Xumura irratti waan namni gariin dubbachuuf ta'u dubbadheera, ana biratti illee geeffachuun hin mala. Xumura irratti amaanaan an nama sagalee tiyya tana dhagahutti dhaamadhu. Maqaa Rabbiitiin. Adha dhageettanii, guyyaa feetan share walii gootanii dhageeffattanii, halkan tun halkan Kamisaati. Amaanaan nama afaan Oromoo dubbatu Islaamaaf Kiristaanatti an dhaamadhu, Rabbii isin uume sodaadha. Rabbiin maaliif nu uume beeka. Waan uumaftaniif beeka. Namaaf loon ta'uu addaan wal baasaati. Saayinsii keessatti illee garaagarummaan namaa fi horii maal akka ta'e warri barattan barattanii jirtan waan ta'eef, namummaa keessanitti deebi'a. Ani nama jechuuf beeka, amaanaan jalqabaa tokko kan. Amaanaan lammaffaadha. Shamarran Islaamaatiif dargaggeessa Islaamaa. Ittaqillaaha, Rabbi sodaadhu. أوصي بك أمانة أسألك أمام الله يوم القيامة. Amaanaa guyyaa qiyaamaadha afoo Rabbiititti wal gaafannu kanan isinitti dhaamadhu, namni bilbila harkaa qabdan Qur'aanaa fi sirba bakka tokko hin kaayina. Sirba sagalee haa ta'u, ka viidiyoo haa ta'u, bilbila tokko keessatti memory tokko irratti waraabbattanii namni si bira jirtu Rabbi sodaadhu. Afoo Rabbiitiin wal gaafanna. Dargaggeessaaf durbi bakka takka abadan waliin hin raftu. An nama Rabbiitii fedhellee uduu taate. Hantuutaa fi basurreen bara kamiiyyuu walitti hin firoomtu. Waan fedhellee uduu taate. Oromoo fi Amaarri garaa waliin fayyinu. Jannata keessattuu waliin kateennu Rabbumatu beeka. San hin jedhu. Sirbaaf Qur'aana Rabbii wal biran kaayina. Amaanaan xumura. Wama takka sirba jechuun, muuziqaa jechuun qaama sirbe sanii fi faayidaa lama qaba. Faayidaan jalqabaa maallaqa ittiin argatee jira. Businessmanii isa jedhamu san. Faayidaan lammaffaa ittiin beekamee jira. Atiin sirba nama sirbee fuutee dhageeffattee Qur'aana Rabbiitiin wal bira waraabdee teettu, akka nama maastikaa namni nyaatee mi'aa keessaa fixee lafatti darbe, maastikaa yookaan lubaana afaan Arabaatiin jedhamtu san. Namni jalqaba nyaate faayidaan inni irraa qabu mi'aa qabdi, mi'aa keessaa fixa. Ka inni iyyuu afaan keessaa baasee darbe namni lafaa fuudhee nyaatu hin jiru. Warri sirbaa fi Qur'aana wal bira keettanii bilbila keessan keessa waraabdan, maastikaa namni nyaatee alanshee lafatti darbe fuutanii akka waan nyaataa jirtaniiti. هذا هو مثاله. Kanaaf Rabbi sodaadhaatii sa'aatii ammaa kana irra namni bilbila keessan keessa Qur'aanniniif sirbi wal faana jiru. Nashiidaa amrii laa ilaaha illallaa dubbattuu fi Qur'aana haa ta'u amrii diiniiti wali qabatu bilbila keessan keessa jiru waliin hin kaayinaatii keessaa delete godha. Yoo uduu jiru an sin arguu, Rabbi si argaa jiraa kaayatte, afoo Rabbiititti guyyaa qiyaamaa wal gaafannaa. اللهم اشهد لي، اللهم اشهد لي، اللهم اشهد لي. وبالله التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا Sheekh Mustafaa, yookaan hafaafana Rabbii jedhaniini. Rabbi yaadaa muraada isaa nuu haa ga'u. Yaa Rabbii kiyya, waan isaan yaadan karaa deemaara illee yaa Rabbi nu dhiyeessiif. Karaa deemaaranii karaa sanillee yaa Rabbi nu laaffisiif. Rabbi nu haa laaffisuuf. Rabbi hajaa isaanii maraa walitti haa qabu. جزاكم الله خيرا. Ulfaadhaa, galatoomaa. Kabajaadhaan jala san ta'a isiniin jenna, Sheekh Mustafaa isinillee. Ayyee, bayeera. بارك الله فيكم. Abu Yahya. Ustaz Abu Yahya, السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. أمين، akkam nagaa? Akkam jirtan? نعم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته يا غالي، حي الله. الله يحييكم، الله يحييكم، بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا، رفع الله قدركم. Eessa badda jirtanii? Nagaa akkam? حسناتكم. يا ربي آمين، يا ربي لكلنا آمين. Waraabessi si nyaate Yuusuf samoona. ما شاء الله، بارك الله فيكم. Eh, maali ima jira bara miilana na ayyu sini ka takkaatti karra jiru be torbe kanaaf guyyaa lama, sadii, afur kana keessa. Samoonaan bashi du'ee dabaa seenee ture waarii. Awwaarii immoo irrafa, waarii irrafa, akka duraa sana hin dhiisisu. Seeruma jaarsaati ba. Namni gurraachiniif namni gabaabaan barjaarummaa isaa amanu bardafeeti. Namni diimaa yoo jaare waan gurraachatuuf waa akka ta'ellee hin danda'u. Namni gurraachi karaa achuma jira. Shee Huseen dhokatan akkas jennaan. Shee Huseen dhokatan akkas jennaan. Ayyee, viidiyoon as ba'a, Shee Abu Yahya, viidiyoodhaan as ba'a inshallah. Waan nyaataatti ammoo. Shee Ramadaan sagantaan keessanii ergadha baadha. Hin jedhinaa, akka jiru argitanii mee. Alhamdulillah, isin aarsee asin baaseera. Mee akkam jirtan? Aruusa, aruusa. Abu Anas ergadha, Abu Anas. Ayyee. Akkam jirtan mee, nagaa? Wallahi nagaa jirra, alhamdulillah. Wallahi. جزاكم الله خير. Isinis sagantaan waluma fakkaataadha ka har'aa. Addunyaan mirga dubartootaa jettee iyyiti. حقوق النساء jettee biyya Arabaatitti illee, biyya Faranjeetitti illee mirga dubartootaa jettee afaan dubartootaati. Biyya keenyatti illee mirga dubartootaa, dhimma dubartootaa jedhanii kun dhibee dubartootaa jedhaniiti. Xalaaqaan ganda gatti. Xalaaqa. Badiiti, mirgi kun jiramu hin jiru amantaa Islaamaa keessa. Isa nuyi hawaasa jiru kana barsiisuun amma Abu Reefuu Abu Mubaarak maal jedhan? Hawaasnummaan shamarrannummaan mirga dubartootaa barsiisan sunuu jirti. Ee, jirti. Kana lamaan maaf hin ta'in tanu bira dhiyaattu tan. Garuu nuyi amantaan Islaamaa akka mirga dubartootaa qabu himuun ummatatti dirqama keenya. جزاكم الله خير. Kanarraa insha Allah waan Rabbi isin himaa بدا لكم. Daqiiqaa 5 qabdan isinit, daqiiqaa qabuun illee ulfaataa, garuu maal goonare, adiliidhaaf jecha daqiiqaa 5 qabdan, 32, 37 dhaabbattan. An daqiiqaa. Alhamdulillahi, Rabbii koo faarfadhe, asiin naga'uudha haabsi galatoonfadhe rasuula koo irratti.